Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee takka assalaamu alaikum jedhaa. Jettanii naqaa naqaa jettanii mi? Mee wayiwa sagantaa keenya dachaanii jirra. Sagantaan keenya akka itti fufee jira. Jalqaba duratti wanti Abdii harkaa fuudhee dubbii isaa addaan kuteef salaata ga'ee magriiba ga'ee nuti galgalee kun akkuma argitan halkanaa'eetiin itti jirra jechuudha dukkanaan. Halkan itti jirra hanga baruutti waliin kan turru ta'an wajjin tura isin jenna. Abdii silaa Abdiin amma gadi dhiisu kun of laaluu eegalee mastawaatti awwaarri keessatti gana areeda hin caalatu ta'a. Weenyi mul'isa rifeensallee waa hunda mul'isa. Hin cirattaani eewa of duuba keettee istuudiyoo kan kee sitaappii isaa bareechtee tolchitee of duraaf of duuba keettee kan itti boombii itti dhoostu ta'a. Kanaafuu bakka gammaddisin jedha. Eewa viidiyoo itti aanu dachaanii dhufnee jirra. Viidiyoon kun kan duraatitti yoo ilaalii yoo jiraatan waan Abdiin ta'e seenaa laala waan ajaa'iba ta'ee ture yeroo awwaardii kana argu yeroo jennallee argu akkas ta'e amma immoo callisaa kaasine. Akkasii keekallee murree osoo nyaatiin keeka tokko eenyu nyaate. Laftillee halkanaa of taatee osoo an waa hedduu dubbataa jiru qabee telefoona na harkaa fudhatee erga inni fudhatee erga ati kana nu goote nullee si miidhuu hin dadhabnu jennee akkuma agartan Sa'idoon bahee yoo deebi'u keenni ciqinaan nyaatamee jira. Kunoo argitanii jirtu. Eewa nu asis asis salaan nuun jedhani ammas gida deemee salaate akkasii jarri. Nu ofii asis salaana isaan deemte achi salaatu malee jennee nukkee kan nyaachuu. Akkas hordoftoota kaadhatu kanaafuu Abdii gammachuu akkam keessa kan jiru anatu iyyuu addaan kute. Kanaafuu Abdii akka itti aanarra itti hafufu gammachuu awwaardii kanaatii fi warroottan sarpiraayis godhee fi bal'inaan haasa'u ammallee akkasumas keessummaa keenya kaas jirullee immoo waan itti dhagayame gammachuu Abdii Abdiin kana fudhachuun ammas warroonni as hin geenyellee rabbi isin haa geessu jenna. Warra ga'ellee immoo rabbi isin haa fidu jechaatiniin jechaatiniin eewa. Maa boottara yaatiin geetta suuta. Eewa. Akkasii akkuma Yaasiin rabbi xallasanitti isin haa xallasu. Ka Yaasiin illee takkitti man subscribe kun torba irraa xallasee 100,000 hin ga'e. Achumaan eewa ta isaa gaafa fila isaa itti dachaana. Akkasii kanaafuu eessa kute kaameraman? Anas garagalee asii kute. Akkasii amma Abdiin itti hafuu eenyu Abdiif gadhiise jechuudha. Abdii bakka addaan kutte irraa itti fufta waan si dhagayamellee warroottan galateeffatu feetullee amma taraan tiyya ati haasa'i. Cufi cufi cufi. Eewa Sa'idoon dubbiin harkaa balleessee jira kabajamtootaaf hordoftoota keenya. Nullee keeka harkaa balleessinee jirra tokko wal qixa jechaadha. Hin mo'atamne. Garanatti dubbii jalqaba jechuuf deemuttu wanni jechuu barbaade duratti jalqaba irratti jechaadha. Sa'idoon harkaan na kuchisiise. Warroonni iddoo kana jirtan isin uummata jajjaboo addunyaa kanatti argaman keessaa isin isaan tokko jechaadha. Kanaaf ofii keessanii hamilee kennan. Kanaafuu maal jechuu barbaade waamicha Sa'idoon isinii godhe dhageettanii namni waamicha namni namaa godhe dhaga'ee kabajaadhaan dhufuun kabaja ofii qabuuf nama kabajee waamicha namaallee kabajee iddoo kanatti argamtan waan taateef isin namoota gurguddaadha. Dhugaan ammallee baay'ee isin galatoonfachuu barbaada. Kabajamtoota hordoftoota keenya uummata iddoo kanatti dhufan guutuun warroonni haga kaameraan jidduun dhaabatellee baay'ee dabalatee jechaadha. Baay'ee isin galatoonfachuu barbaada. Naa galatooma naa ulfaadha. Sa'idoon dhibbaan dhibbatti ni beeka. Yeroo isin waamu waan akkanaatti jira jedhee akka isin waamu nan beeka. Wanni akkanaa eega jiraatti hafuu hin qabnu jettanii dhufuu keessaniif ammas maqaa kabajamtootaaf hordoftoota Yaayyaa Hooppiitiin irra deebiin baay'ee isin galatoonfadha hunda keessan jechaadha. Hello. Waalaikum salaam. Raahimaa Tufaa baay'ee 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 tokko galatoonfadha. Galatoom jedhaani. Isii qofa osoo hin taane akkasumas Abdurrahmaan Haccakisoo baay'ee baay'ee tokko galatoonfadha. Dhugaa rabbii isin kabaja naa qabdanii waan kana gootanii rabbii waan isin naa gootan gammachuu eeganu addunyaa kanarra jiraan sanyiin keenya dhiinni keenya guyyaa takka daqiiqaa takkaaf illee taate gammaduu qaba jettanii mallan isinirra hafee osoo hin ta'in na gammachiisuuf waan kana waan gootaniif maqaa kabajamtootaaf hordoftoota Yaayyaa Hooppiitiin maqaa hordoftoota keenya hundaatiin baay'ee onneerra yaanii isin galatoonfachuu barbaada. Isinis uummata kana yeroo takka ol jedhaatii naa galatoonfadhaa teettaniiti miti. Eewa taa galatooma. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko gammadee baay'ee baay'ee tokko gammadee jechoota ittiin isin galatoonfadhu hin qabu. Jechoota ittiin itti isin galatoonfadhu na jalaa hir'ata. Har'allee taanaan borullee taanaan si bira jirra jettanii waan kana naa godhuu keessanii baay'ee na ulfaadha isiniin jedha. Isaan kunniin warri har'a surprise na godhe dhugaa dubbachuudhaaf warroota yeroo dheeraa biyya kana keessa na baasuudhaaf kara hundaan hanga Ameerikaatti na fudhachuudhaaf jechaadha. Daandii hunda naa barbaadanii gara danda'amuun jechaadha. Mallaqa ofiitiin illee jechaadha. Daandii hunda naa barbaadanii warra dhabanii an garuu akka isaan daandii dhabanii gurbaa kanaa daandii dhabnee jirra amma achi jira akka isaan jedhan san osoo hin taane yaadaan waan na fudhatanii jiranii an isinuma bira jira akka waan na fudhatanii tani isin yaada ammallee Sa'idoon akka biraan deemeef jedha akka waan isin bira jiruutitti akka waan na fudhatanii akka waan biyyarree naa jijjiirtanii akka waan waa hunda naa jijjiirtaniitti yaada. Kanaafuu kana naa godhuun keessan nama guddummaa nama kabaja namaa qabu keessan agarsiisa waan ta'eef wallaahi baay'ee galatooma jazaa keessan rabbi isin haa deebisu isiniin jedha. Gammachuuf shittoo wal fakkaatu maaliif gammachuuf shittoo wal fakkaatu shittoo tantee fuutee namaa ka afuuftu kama namaa afuuftu isaafillee urgaa'ee si'ii namaaf afuufe kanaafillee deebisee urgaa'e jechaadha. Gammachuunis waan akkasiiti irra deebi'an mallee naa galatoomfadhaani. Kana ittaansee lammata ka lammataati jechaadha ka duraa jedhee jira ka lammata tokkoffaa Sa'idoo baay'ee naa galatoomii ulfaadhu. Ijoolleen qophii kana gootan guutuun keessan galatooma Sa'idoo wanni galatoomii jedhuun yeroo obboleettiin tiyya biyya san irraa osoo natti himin na dhossitee dhossaadhaan waan kana sitti ergite fuutee icciitiidhaan qabdee hagana tursiistee obbira tursiistee waan kana har'a dhossaadhaan bifa kanaan akkuma isiin abdii gammachiisuu qabdaa osoo inni hin dhagahin gaafa akkasii malee namuu dhaga'uu hin qabu jettee sitti ergite san atillee kana gootee xaartee yeroo namoonni yeroo waan kanneen bibbitu waan adda addaa sa'aatii ofii gubutu jira namni sa'aatii wannaadha. Sa'aatii san gubdee waan kana gootee qophii hagana fakkaatu namoota kana waamtee uummata kana keessatti amaanaa obboleettii tiyyaa bakkaan naa ga'uu isaatiif Sa'idoo baay'ee galatoonfadha na galatoonfadha isinillee. Kun sittaa baratu jedha Sa'idoo sittaa baratu. Kana godhuun kan kee yookaan yeroo waan hojii hin qabneef osoo hin taane namni yeroo ofii namaa gubu nama guddummaa ofii nama agarsiisa. Kanaaf galatoom ulfaadhu siin jedha. Warroonni isii gargaaraa turtan ajjirtan guutuu keessan jechaadha. Ajjii dabalatee Saamiyaa dabalatee Sumayyaan hin jirtu. Ayyalla shimachii attaas Kaamilaa dabalatee jechaadha. Hundi keessanuu galatooma. Warroonni ammoo fagoo irraa kaatanii akka Baarka akka Naasir Abdunnaasir Bilqiis wallaahi laziin ijoolleen tunniin adiidha. Isaan kunniin fa'a waan akkanaatitti jira jedhaniiti. Sa'idootuma naa hime har'uma itti hime naan jedhe isaan fa'a har'uma itti hime naan jedhe akkuma inni itti himeen isaan iddoo kanatti argamanii baay'ee tokko isaan illee galatoonfadhaa naa galatoonfadhaani warri yuutuubara hin ta'in illee abdiin as jira innis maali anus illee yuutuubara ta'ee na galatoonfattanii waan hin taane zaranyinnatti ooftanii akka naan hin jenne abdii illee naa galatoonfadhaani mucaas. Akkasuma shaashee illee wallaahi shaashee illee naa galatoomu. Jajjabeessaa ture halkanii guyyaa yeroo an hojiyyuu lallaaffisee wannaa jedhu akka an hojii hojjedhu namna jajjabeessaa ture mataallee jabaata ni beektanii hin daballee beektanii garaallee ni laafa akkasii naa galatoonfadhaani shaashee yeroo takka. Dura isiniin jedhe sanii tokkoffaa rabbiin galanni haa ga'u waan kana iddoo kanaan na ga'uu isaatiif isinillee galatooma waan isin na hordoftanii na jajjabeessitanii biyya alaatii biyya keessaa biyyoota alaa iddoo adda addaa teettanii jechaadha yaada garagaraati nu ijaaraa waan turtaniif galatooma isiniin jedha galatooma. Isiniin jedha kana gara biraatiin sapiraayizii kanarratti Sa'idoon filima biraallee akka dalageeru naa himee ture mucayyoo takka ture obboleettii teenna. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee wajjin haasaa turre sapiraayiz akkana godhuu barbaaddu naa himaa turte yeroo dheeraa naa himaa turte ani didaa ture dhugaa dubbachuuf ani didaa ture erga didaa ture guyyaa takka usumaa waliin haasa'u sapiraayiz godhuu barbaadaa bara dirqama nama biraatitti tonnaa ta'uu qabaa maal maal akkaawuntii ergi jennaan namni hoyi akkuma tasaa na bira jira abboo kijibdii hin ergitu akkaawuntii kana itti ergennaa akkaawuntii isa itti erge guyyaa lamaan booda akkaawuntii san irratti riyaala suudii kun tokko ergite. Erga riyaala suudii 1000 isiin ergitee kaatee booda Obboleettii tiyya kabajamee ulfaadhu kennaati naa kennite fudhadhee jira. Akkana kanaa miti ka kanaa olillee akka gara fuulduraallee naa gootu abdii guddaa sirraa qaba. Kanaaf mallaqni kun kan keetii sa'aatii barbaaddetti na biraa fudhachuu qabdaa yookaan ammoo akkaawuntii mallaqa warra bira kaayattuu san natti ergii isarratti har'aan tana sii ergaa jedheeni mucayyoo ni dallante. Ni dallantee ni aarte namoonni as jiranii fi ijoolleen biyya jirtu illee beekti ni aarte wallaahi dhugumatti. Aarte akkamitti akkana jettaa maal maal jettee baay'ee naan lolte akkaawuntii yoo na ergite gurbaa mallaqni bira bu'eeru fuudhee mallaqa magaalaa keessaan zoraa ture. Viidiyoon ni jirti, viidiyoo hunda qaba. Viidiyoo hunda jira. Maallaqa akka qabatee baankii irra jiru akkaawuntii sirrii miti jedhee. Sirrii miti akkaawuntii sirrii erginee isin boo sirreessi sirrii miti booda olaaltu sirrii miti naan jette deebite. Sirrii miti an durumaayyuu waan ati jettuuf laaluun malee obboleessa kiyyan sapiraayisii godhee yoo feete fudhadhu itti fayyadame yoo didde miskiinaa kenni naan jette akkasuma mallaqa sana achi dhiise Saayidoon mallaqa kana na dhossee mucaa asit deebisiisee sapiraayisii kanattis akka dabalee jiru amma naa hime kanaaf Kadiijaa gara naa galatoonfadhaa galatoomnaa jiran. Mallaqa keetillee haafla dabalee galatoomii. Maaliifi- Garuu hin hanqatti yoo dabaluu dandeette hajji dubbisi. Maali kana taan ammoo gattaa'ee siitaappii kiyya irratti yeroo kan galataa kan itti deebi'u ta'a jechaadha. Kan iddoo kana kanuma xumura Saayidoo galatooma. Warroonni iddoo kanatti argamtan hunduu waluma qabaan galatoomaa Abdii, Mustafa, Ayyaan, Hayaat, Haafizaa, Sumayyaa, Kaamila, Jamiila, Faayo. Hundi keessanuu maqaa takka takkaan isin dhaheeti wannaan jedhu jechaan hundi keessan na galatoo. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenyaa galanni Abdii viidiyoo tokko guutuun harkaa ta'e. Gara viidiyoo biraa irratti kana qoo kun gahaadhaa miti. Haa? Kun gahaadhaa miti. Gara viidiyoo Inuu biraa hin finneeyyuu? irratti hin finne galata. Si ga'e abboo daqiiqaa 15 guutuu Kanaa miti galateeffatte. siitaappii kiyya irratti hin haaruftan jechaadha. Sirrii irratti hin jedhin malee. Akkas hordoftoota daawwattoota keenya sagantaa keenya guutuu viidiyoo tokko guutuu osoo galateeffatu xumuree kana hunduu waan gammadee fi waan mirqaanee fi kun amma machaa'e iyyuu gammachuudha. Gammachuun machaa'e qabbanee sagalas. Akkasii hordoftoota keenya iqaamu jira salaata ishaa'ee jira salaatan booda olii dachaana hanga dhumaan wajjin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.